Kız! Oğlanı devi zincire devi. Kotu devi. Kabeela hoyi. Ay, sodaatiin taate dhiiramti maaliif sodaatta? Baharaa wuceetee dhuftee miti akkamitti sodaattaati magaalaa? Har'a booda telefoona isaa biraan jiruuf jireenya akkamii? Mee jiruun magaalaatu maal fakkaatti akkam jirtaati? Magaalaan baay'ee bareedduudha. Baadiyyaan osoo bira maal fakkaata? Aswan hundumtuu bareeda. Jiruuf jireenya akkamii akkam jirtaati? Mee gara magaalaa jiruuf jireenyi magaalaatuun akkamii? Bareeda sin jedhee bar waan magaalaa waan haasa'anii fixanii miti odumaa gizee as dhufte ilaalu si wayya. Maaltu jiramee wanti haara'u? Ana bira wanti homtuu haarofti hin jiru si bira hoo maaltu jedha? Garuu silaa dhufuuf ta'a gara magaalaa kanallee dhufee hin beeku. Gaafasii wal bareetti kun hojjaa meeqa akkanuma haasofna laata? Garuu dhufuullee sodaadhe ofii maal jedhu? Ay, sodaatiin taate dhiiramti maaliif sodaatta? Baharaa wuceetee dhuftee miti akkamitti sodaattaati magaalaa? Kis! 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 Hin deebitoon! Dhahees cabsa! Kot! Nama mararta baay'ee si rakkisanii miti? Odoo si bira jiraadhe sin gargaara sin cabsa yennaan aanaan jettase misalitti. Bar bakka dalagaa san jira. Olotii tuna jalaa dheessu jira saniifi deebii kotteedhaan jira. Olotii tiyya keessa diimtuu takka jira beektaa? Isiifaan na'aa sanaan deebitee jirti ufiyama. Sun ibboo oolaa ajaa'ibaati dhugaas hin jedhe oolatti ajaa'ibaati. Baroolaan tun na caalti. Osoo anas jiru asii baatee magaalaa dhattee deebitiisiin. An oolattii nusi biraa kaatee magaalaa dhufteesi maaltu magaalaa dhufuun si sodaachise? Dhugaa rabbii ajjeesu hin daayyamu. Dha'ee ajjeesa maa na aarsite maal abboo? Gaallillee haga isiin hin dhibne. Gaalallee gattisaa ture. Isitu azaana godhaa jira kun amma. Mee maal jettaati akka baadiyyaa tanaa ba'uun barbaaddu? Oolattiirree dhoofteen ajjeesin ani guyyuurraan magaalaatti koottuu baadiyyaa keessaa siin jechuutti jira barna dhaga'uu didde malee. An takkaa mallaqa qabullee ergeen beekullee karaa sodaadhe malee mallaqa dhabeetti miti silaa hima dhufaa. Karaa kana sodaadhe. Mee akkamit dhufi akkamit kootteetta? Ati ilmoo dhiiraati miti akkamitti karaa sodaatta? Karaa sodaatiin maallaqa qabaannaan. Kis! Oolaa sana deebii siin jedhe deebii. Kotu deebii. Kabeelaa hoyi. Oolaan na aarsite maa oolaa akkana argeen beeku an takka akka isiin itti nama aarsu. Dhuguma jette garuu ooraan nama aarsiti. Anaa'uu na aarsite kinoo kis gizee jettu yeroo hunda. Garuu baay'ee of hin dararin achi teessee tokkootti gara magaalaatitti. Kalaas olotiin tuni na aarsitee jirti. Amma olotii itti dhiisee dhufuuf deemaa jiru. Mushawwara barbaadadhee boruu hiitaan kan keessaa hin dhufa tole. Akka jettetti dhugumaan dhufnaan dhuguma na jaalatta ta'uu baannaas soba jaaladhe. Hin dhufa kalaas yoo dhugaan akka jettisan kana heerumtu taate hin dhufa homaa rakkoon hin jiru. Ati dhugumaan na jaalattee dhufnaan anirree sittan heeruma. Wajjuma galtaami mana qoy garuu. Wajjumaan maali? Yaachisin ishii dhufee wal fuunee akka ajaa'ibaatti jiraannu. Tole. Hin jiraanna sirriitti ol hin jiraanna. Atummaan koottu. Tole. Dhufii garuu yoo dhufe akkam dalagaa argadhu? Dalagaan guutte atummaan koottu malee dalagaadha takkaa yaaddayin. Kis! Oolaa deebii. Hello. Hin cufe. Oolaa jedhaa. Rabbi oolaa si haa godhu bu'aatu oolaa sana. Samoona kana Jamiilan waa jaraa jirti akkami waa isinirra hin baane gurra.
Ani garuu dhagee telefoon bilbila qabachuu qofaa seenti. Mee waan ni gaafata. Jamu. Ati waan dhageetti. Waa jira jentina fakkaatee ammallee waa argachuun ooltu waan gowwaa kana duraa tokko gartee. Wanti kan telefoona keessa awwaalattee na biraa baate. Mee isa keessatti awwaalatte telefoona? As keessatti akkanuma fuutee osuma akkana ilaalaa tola achi ilaalaa akkanuma as keessaan gad darbitee akkanuma awwaalattee baate. Hai mucachitti waan dhoshu eegalte. Wayi dhugaa waan jala matti. Akkanumatti bu'ee akkanumatti keessaan gad darbattee. Akka si harkaa lama dhayeetiin kufee kanatti isi harkaa kufeen cabdeere. Telefoonni akka cabuun jiru mallaqa baree hedduu keessaa qaba. Tokko dhiyeenya kana sumaan taa'ee dhageeffadhu mallaqa ergisiiftee akkasitti Itoophiyaatti bilbilatte mallaqa hedduu dhiyeenya kana akkasuma bilbilataan. Itoophiyaa eenyutti bilbilti? Hin beekan warra abbaa bilbiltii warra maatii guutuu dubbisti nama. Tokko argatteen si dabeessooyi. Biyyatti moo jira? Asuma keessaa na fakkaate kan mallaqa ergisiiftee gara biyyaa bilbiltuun. Beek yookaan biyyatti bilbiltuun aadaa isiitti bilbilti moo eenyutti bilbilti? Maatii isaaniitiif bilbilti maatii isiitiif. Ada ofii mawaalatti hin dilleedha. Gowwaa wayii waa qopheessuun ooltu samoona kana beekne waan hundaafuu ni haasofti. Mucattiin waan dhoshu eegallaan. Ana koo akka jaayibaa ofirraa na eegila. Badde jechuun mallaqa yoo gargisiif taate rasiidii nuti ergisiif qabu. Isii qofaa rasiidni qabu yoo akka ta'u taate mindaa isiin argannu harkachaa hin jirru bara. Argaafachuu qaban waan mucoon tun irra jirtu. Waami. Anillee gama kanaan isin madeeggan. Akkas taanaan amma waamaa mitire. Jamiila! Jamiila! Nadhii isaan waama. Jamaalo! Kan Jamaalo naan jedhu maqaan kiyya maqaa dhiiraati. Qotee moo dhuftee? Jirti sinaa godhu kan akkamitti Jamaalo naan jettu akkatti na laaltu Jamaalo na fakkaata. Jamiyyee naan hin jettu ofeete maali mee an akkanaa? Jamiyyee jenne. Ay jennee si waan jiru bara. Jamiyyee si jenne. Jamaal si jenne. Jamuu siin jenne dhaga'uun. Kana caala gurranna duudee yookaas wanta nomaan dhageenye. Jamaaloo jennaan takka mafiigaa dhufti. Ajaa'ibaati akkasitti maqaa akkanaa kana argitee biyyatu iyyuu. Namni yoggaa kana yeroo maqaa isaatti waamtu isi faallaa yoo waamtu akkas taana waa itti barte jechuudha. Arra booda akkas jettee na waamin amma maaliif na waamtan natti hima. Akkasin jedhu samoonni miidiyaa achi gabbaatee dhokatee waa haasofta. Shiqalaa nurraa fattee bar samoonni waan sirraan argamu sun nurraa hafte. Moo kophaa keetti nyaataa jirta? Maalan kophaa kiyya nyaadhaan sin malee kophaa kiyya akkamitti na. Ati kophaa kee nyaachuun maal hin fayyadu maal hanqifte waan durii isa waan nu barsiiste. San jettani waa bilcheessuu tan jira bara amma ammaatitti garuu hin beekamne malee oo dhuguma ta'e gawwaa tokko dhufaa jira. Dhufaa jira? As dhufaa jira oo soba isaa ta'uu baate. Amma mushaara qabatee? Qabadheera naan jedhe. Rabbi isaa geessu. Rabbi nagaan isaa geessu. Rabbi nagaan isaa geessu. Mallaqa karatti sharafsiisii. Ameen. Hattuun karatti hin saamii. Ameen. Makiinaan karatti irraan fudhatiin. Ameen. Nagaan asaa ga'u. Ameen. Shoottaan ittiin kalaayee. Ameen. Suudii dhibba shan qofa qabatee haala fidu. Tabiyyatti argate. Dhibba shan. Hayyee ameen. Akkasitti Dhibba shan qofa nama tuula beekan. Yoo tuula naati jedhu. Rabbi kaseera yoo akkatti Namticha qalfanii. hin qalla jenne. Aannan adii yoo siin jedhee dhageettu. Falaxaa kan duraanuu jiru. Kabaasetiin akkanatti kennu. Kama kanaan fuudhee namaa ta'uu kan laakkoon jira. Amma mee maalirra geesse isaa meeqatti dhufu? Sa'aatii meeqatti dhufa? Sa'aatii isaan beeku. Rabbumaan kana gaanu haa godhu. Kana gaafa Bilbila kiyyeeyyaa jira bilbiluun oolu. Dabilaan bilbiluutti hin dhufte. Maal ammayyaa irraa bu'uunaa siin jedha. Amma nuti urii haa galu. Isa bilbila isaa. Maal jedhu. Kootuun isaa eessatti Hello. Eessa itti? Moolii bira geesse? Tole gadi ba'ee si fuudha karaa harka mirgaatitti gore. Eeyyan. Dhufe ammuma tana sin eegsise.
Maal jedhu? Isma. Eenyu? Suutu fi gadi baheeti. Oluma fidee oluma seensa nama mana jiraatti himtu. Inni maal dhufee olaa seenu? Si maali noo jedhee? Akkuma duraan goonu goona qaba. Akkaataa ta'a. Inni abbaa ta'a. Ani obboleessa ta'a inni obboleessa ta'a. Ani obboleessa xiqqaa ta'a. Tole bakka fidee. Abbaa ta'uu danda'a. Akkasitti himtu. Gadiitti miti jala goota. Isa inni abbaa ta'uu qaba ati obboleessa guddaa obboleessa xiqqaa ta'uu qaba. Kalaas ta'a. Waanatti mana akka abbaa bakka. Maal goota bara harri nuti nama ati argachuu qabda. Wai ariya ilaaltire ariya ilaalee. Akkana jedhe kaayidha. Yoo inni fakkaa jedhe harri nama mul'atu. Ariya fayyadu bisu ati booluu qabdaati. Moluu miti yaadi. Situ nama guddaa fakkaata. Isa bishaan turraa fite. Bishaan turraa fite ati bishaan turraa. Kalaas walii galaa abbaa. Mana obboleessa. Kottu. Mana obboleessa. Sees. Kottu seen taa'e. Seen Maal adda galanaan hin jenne? Maaree obbolaawwan kiyyaa kun nagaa gaafadhu. Seen taa'e. Obboleessisiiti bara obboleessisiiti. Yeroo sun telefoonaan dubbisne tokkicha. Taa'ee nabbaati bireessan. Maasiin haa bilbileesse waan bakka biraatiin haa bilbileesse. Abbii yoo jedha adeemsisa. Taa'ee kottu. Abbii yoo jedha adeemsisa malee. Kottaa. As taa'ee kottu. Asirra Asuma taa'e. Ol baay'ee Asuma taa'e. Asuma taa'e. Asirra taa'e. Asuma ta'a. Abbii yoo jedha adeemsisa Maal malee. asuma taa'e gaalma koo as taa'e. Kottu akkana taa'e. Hin badeen. Homaan sodaate. Asuma taa'e. Sodaatiin asuma taa'e. Abbaa akkamii sodaata deema? Abbaa kiyyaa, obboleessa kiyyaa isa bara inni haadhimaa kiyya. Haa? Haadhimaa kiyya. Alhamdulillah. Intalli tiyya naa guddatte intalli tiyya naa heerumuuf deemti. Galata waaqaa yaa rabbi. Kaadhimaan kiyya ani du'uu fi edaa akkanatti halkan irrinni na didee nyaanni na didee jettee ani yeroo sana yeroo ati nyaata didde tolchee nyaaddu sun edaa isa kana isa gaarii kana edaa. Kanuma gaarii kana. Ani yoomin nama gaarii akkanaa kana se'e. Gaarii. Nama gaarii. Homaan ta'u. Ofirraa baasi qorra. Uumaan sodaatiin kunniinis. Baasi kan ofirraa. Abbaan kenna irraa baasu ati deemi bishaan bitiif. Ilma kiyya ofirraa baasu homaa rakkoon. Naa homaan ta'u. Eessaa dhufte? Ati silaa eessa darbe eessarraa dhufte? Eessaa dhufte jette? Taa'eef irraa dhufte. Taa'eef ni qabbanoofti duuba. Yeroo hundaa miti gizee tokko tokko qabbanoofti. Itti maal dareedere? Isaa kan hin daraarina. Bishaan fudhadhu bishaan ilma kiyya fudhadhu. Dhugi. Dhugi. Maaliin dalaga jette sila? Hoolotaa fi re'een egaa gizee tokko tokko gaala illee Dhugaa keetti gaala eeguun bareeda. Yeroo tokko tokko jechuudha hoolonni mala guddaa qaban iyyuu gaalatu mala guddaa qaban. Hundaa egaa ati gaaluma eegi. Gaaluma eeguusa wayya. Akkasii gaala jettanii gaala eegite yeroo hundaa. Garuu mallee ni gara baadiyyaa hoolatii fi gaalota argatan tuni ajaa'iba kaayatanii bara dhawwaa. Ijoolleen meeqa makiinaa bitti beekta? Ta magaalaa sun dalagaa nuun jirtu namuu dalagaa jibbeen mana taa'aa wal akkanatti. Achuma dalaguun bareeda nuyi osoo jedhanii dalagate. Maa ijoolleen kunniin guutuun dalagaan qabani mana oolan. Namuu ijoolleen qaruuta achuma teettee dalagattee achuma waa bitatti. Ijoolleen takka immoo dalagaan magaalaa hirteetii hoolatii sun gatanii magaalaa gaafa dhaqan achuma qabanii biyya galchan ta'e ittiin bayan osoo hin dalagatin. Kanaafuu abbaa keenyatti nu fidee nu asitti akkanatti magaalaa keessatti. Namni qaruutiin baadiyyaa sun taa'ee achuma dalagatee mallaqa achi walitti qabasanii mana ijaarratee waa hunda fixatee ajaa ofii baatee ka'ee gara magaalaa dhufu. Tokko dalagaan magaalaa itti jecha oduma dhagee baafata achumaan qabanii darbatu. Warri magaalaa mallaqa takka qabu taa'atumaan oolanii dubartiin dalagaa naqanii achi jirarra nyaataa oolan. Ijoolleen baadiyyaa achi mallaqa walitti qabatti. Kunuun argitu mee kan waan fakkeenyumaafu. Mucattii akkana jirtu taane ta'e ijoolleen magaalaa as keessa dalagaa dhabdee fuudhuu dadhabdi. Baadiyyaarraa dhufee mallaqa nu gaafa nu guutu gabbaree fuudhu deema. Kaayyoo guddaa qaba. Kaayyoo guddaa qaba. Oomisha wanti bareedaa laali riskiin teettu keessa jira. Amataa ganaa tana guutuu teettees eeguu jirti riskii teettu keessa jira. Atam akkam waa dalagattee isii tana fuudhuu dandeessa? Mee laali bareedduudha micoon. Hin fuudhee yoo isin gashinaa jettanii hadhuma fuudhaa jiru. Atummaan ijoollee tanniin illee ni argitaami. Akka nama ammaa hin ta'inii kaa akka nama durii san tatta'i itti jejjedhi. Rakkoon qabu ijoolleen sii sirreessanii ijoolleen ilmaan tiyya. Akkam islaamicha yoo sii taatee jaalattee ati? Jaaladhee jennaan nu dhufee maa. Naa taate yoo isin shinaa jettan. Meekinuu kaa kunniin illee amma booda obboleeyyan keetii waliin mari'adhu mee. Ishi.
Obboleettiin ta'e akka argitu akkana bareeddi. Umrii ishee garaa xiqqoodha. Akka dubartoota biraa walii gallee hin deemne. Mucayyoo gaarii. Nutu iyyuu manatti eegee seeraan guddise. Anarratti urgaadhaan waggaa 9 walii guddataa jirti. Kanaafuu Ilmaan mijaawaa ta'e akkanatti hin kenninu. Ati tola jennaan akka seeraatti akka aadaatti gabbara lafa keetti akka fuudhuu dandeettaati si ayyamu. Yoo seera mucatti ta'e akka obboleettii ta'eetiin akka qabattaati. Yoo seera nu kunuunsi jechuudha. Isii fuudheettee gabbara hagana kafaleettee mijaawaa ta'e taphachuu hin qabu. Micooti yoo akka killeetii qabattee harka irratti hin deemtu taate. Amma sii kennina. Amma harkaan si kenna. Gabbara akka seera akka aadaatti nu gabbarteetiin fuudhuu dandeetti. Amma irraa kun ni kaasii na ishee qaban oofne. Har'uma fudhattee deemuu dandeetti yoo gabbara si gaafa ni qaban. Yaadni kun si ta'e maal jettarree ijoollee? Abbaatii ati mee maal jettan haa jettan isa? Mee yaada kee fayyates. Dhugaa dubbachuuf harkuma naa ta'e maaliif yoo jettan kan yoo dhufe tokko gartanii isa sun ilaal sun hin taane kan yoo dhufe sun. Haa kana baantanii isa baantanii mucaa nagaa yoggama inni ulaa kanarra ga'e naa ta'e iyyuu. Gurbaa nasiiba qabdaati ka ilmi kee ka maayii si jaalatee ofis si fudhate mee ati nasiiba gaarii qabda. Ani obboleettiin maan xiyyaaree fuula mana nagaa argattiyyuu yoggama inni ulaa ofiilee ol kutusan obboleettiin xiyyaa kana mana nagaa nama laal akkanatti obboleettii xiyya akkanatti nama hora turee argata.
Umra. Nu aku ati dhuftee si kenni Matana qabadhaati. Taan qattee isin ni kaan haayiidhaati. Amma dhaqee isinii fidee dhufa. wanta akkas hin jiru itti dabali birrii ni geettu. Agatti tanaan ni kaasii nee deemta. Ayyaada kaasayyuu. Amma homaa harkaan qabu tanumaan ni kaan Yaa nu baasu Taan kanas. isin fidee dhufa. Deebisiif nu baasu. Deebisi abbaa. Abbaa mallaqa deebisi. Nu baasu deebisiif. Deebisi naan ta'a. Deebisiif nu baasu deebisiif. Ool mallaqa kee ool. Ano poliitikii akkanatti gurguruun fedhu wali. Deebisi na bira yoo na bira jiraatu. Isinii fidee dhufaa ta'an taafillee. Nu baasu deebisiif. Deebisiif nu baasu. Dabalii. Maal ta'e kun? Itti dabalii ga'u. Kana kan garaana nyaateetiin akkas jedhee dhiira tura. Kuma dhibba shan gaafadhaa jira. Musyawarah semua kabupaten, musyawarah masalah ini David. Yo achas David lu bilbilin man niliwas jala badi simbol isna. Wate ka sodati ni David. Jamo, ko tu Jamila. Deebi karaan sindi bulmagii deebi. Jamila. Kot. Nageta. Mujanna jalata anis jadda itayatu. Wan gibira wan sira ada. Malla utul tikenneti. Andi sudah namal gotare. وانا سنجادة سيفود انا جبت سوق كديبة هيت معلك اي روتي كده Ansiif moo waan namti bira dalagee isa bira jirtu hundaisi si waa hundayyuu fideetiin dhufa booda waan mushawaraan dhufu mana wallaaluu danda'a bilbilaan na hordofaa ishiin تولى سيول Achiin hin hafin kaa Achiin hin hafin. minaan waan adduun jiru Achiin hin hafin. Arba mujatti Obboleessa kiyya shiri na binqa. Achi nabi na rom. Achiin hin hafin atummaan. Makakyan Fiber Haru makaki dia. Fidi sendiri mana Apa sih kena ya? Yo ya si oda. Amna body Ya. Achini na binqa. Jabali Yo ya si oda na. Fidi Kenapa tak hol? Harus sudah ada anak adan di sekolah. Jabali afu Jabali Kamari. Tufulat juga pemakakyan Osol sibire kira cuman nih. Bukan protes India awal sibure. Nafude adiemu yu Odo nafude deme malaka wali nandema Mata ona fude Malaka walin diam tak? Eh Aci sibure simpada badia. Fidi kan Mata thola di saya sakit. Fidi mana Ya tahu punya kita akan tuh. Ada kan body Oh dah hayat terus lagi sekolah. Maal mana? Maal oolota. Warra tamu. Ala, jechuun mallaqa isiin qixxee fudhatee jirti beektaa? Ifudan ada Tuni si geetti. Akkuma nu gabbaan immoo. Isiin qixxee fudhatte tuni si geetti. Anatu dubbatee waan kana hundaatu. Kadhii anatu hangafa. Funitee ta'e. Maali? Anatu sin dursa waan abbaa ta'e. Anatu hangafa ana qooduu qaba. Anatu qodu kaba malif Ana after film Namni abbaa ta'e atiniin bakka sanatti. Akkas taanaan Ana mallaqa guddaa fudhachuu qaba asirratti. akkas taanaan Malaka gudana fudhachuu qaba anatu fidee barna marraa tan ana fudhata. Marraa itaan si fudhata marraa itaan si fudhati. Ati akkasumatti dhiira heddumeessi miti. Mara jalqaba abbaa fudhata. Marraa tan na fudhata. Abbaa kan ta'e waan dhaba.
Haga saniif. Ani barbaadu. Dursee ka hunda caalee argatu abbaa ta'uu qaba. Apa kanas taa'in godhan. Walola jirtanii miti ree. Taa'a kanas. Amma hunduu qoodan. Haa,